asii mana islaamatu jira, asii mana kiristaanatu jira, akkana. Gaaf biyya jirtu bari rahu hedduun keessan islaamaa fi kiristaana malee ani Hararge, ani Arsii, ani Shawaa, ani Jimmaa, ani Maal, ani Wallagga, ani Walloon kuni namni beeku hin jiruba. Yoo amma dhaloonni amma miidiyaarra oolu kun barate malee dur nuti gaaffii jirru akkasi ba. Islaama kiristaana, islaama kiristaana. Kiristaanni gizee islaamni soomu wajjin sooma, nuti gizee kiristaanni faasigaa buheen masqala wajjin taphanna bara. Deemne hoyya hoyye waliin jenna. Hoyya hoyye jenna mee birrii nu kenna jennee gandara deemne. Gurataa turre bara. Indezaa aynat hiyoo xiqqoo nu asaallafnu inya. Bixxillee nyaataa turre koo, buhee dhukaasaa turre. Cabaa fudhanneen deemnu nuti gizee horii eeynu cabaa. Akka godhametti dhadhaan nu dibanii warri ollaa nuu kenne deemnee tiniin gaaratti bakka horii eeynutti. Gaara gubbaa dhaabannee dheeru kaasaa walitti finnee nyaanna nuti. Xaashaamii bixxilleen beeyne kana wajjin tiktookii kanarra jiraachuu dadhabne. Waa tokko jennaan gara gandaa. An atitti ganda atitti dhalatte irraa rakkoon qabu, amantii keetirra. Rakkoon qabu, siyaasa keetirraa rakkoon qabu, gaafa nama taatu si kabaja, gaafa Oromoo ta'u hordan si jaaladha. Allaqa. Wallahi. Allaxeenyi, qorraxeenyi, akkana ta'e, maarroo ta'e, dhiigamaa garagalchuu, garagalchii isinitti haabu'u. Xiichoon magaalaa xiichoo sun irra hedduun parsantiin sagaltamni uummata Olamaa ta'uun beeytanii gooron kun shirka kun keessa jiruun deemi lafa Oromiyaa ilaali naanna'i. Mucaan deengadda kaffaaloon amantitti galchee hidhama leeyaan lolaa ture sun akkasitti lolaa ture. Uummata kiyyaa sagalee taajiree akka achitti waan miidhaan akka waan Arsiin itti duulatti lolaa akka ture bara eessummaa kaffaaloo fa'aa bara. Hin jenne nuti kaffaaloo illee deebiin. Akka uummanni keenya wal dhabuun barbaadu. Uummata keenya islaamas, kiristaanas, ka tuulamaas, ka arsiis guyyaa mootummatu darara halkan tu darara. Yoo jarri lamaan afuuratti baafachiisan faannoo uummanni dhumaa jira, miidhamaa jira. Maqaa yeroo dhibba nakaa bara raachuu yoo mo'ate. Maqaa barbaadda. Akka maqaatitti maqaa barbaaddan taanaan isin deeggartoota raachuutu irra warra raachuuf nama arrabsurra. Yeroo dhibba tokko, yeroo kuma tokko ana maqaan namama. Raachuun ana hojii hiriyyaadha, seenaa hojii hiriyyaadha, araseenaa hojii hiriyyaadha, makii hojii hiriyyaadha. Just faamiliidha kun. Nu hojii raachuun faamiliidha. Gammachuu raachuu jaalattee jibbitee osoo na jibbitu yeroo dhibba tokko maqaan nakaa osoo na jibbitu dabalatee fallaa. Because nuti hiriyyaadha waan taaneef. Akkitti isin addaan qofanna dhibaana. Bar gaafa ijoollee tuulamaatiin walitti fufannaa naaf inni geemii waliin taphataa turre, waliin bilbilaa turre, waliin haasaa turre koo. Warri akka waan asliin tuulama jibbuutti kan masjiida diigameef dubbate girri uume anaaf raachuu adda baafa. Geemilleen adda nuun baasuu jechuudha. Bakka geemin tokkotti jibbuu ta'e tokkotti wannoo ta'uu qaba. Geemi no caawwataa no. It is game. Ashani win or lose. Ashanasan win or lose. Allake. Three yoo ta'e daqiiqa lama allake. Guddatu daqiiqa kudhan guddatu yoo walitti deemu tokko tokko wal mo'an guddatu daqiiqa kudha shan. Giiftaroonni sa'aa
tokko yoo gammachuu ofii ibsatan san booda immoo tu warri uummata ofii gargaarachuu barbaadeen gargaarataa jechuudha. Allaqa maal inni girigiriin minaaminiin barbaachisu asirraa qabaa ganna dhiisaa nama walitti madeessu walitti naquu osoo hin taane warri ustaadamsaa taphachiisuu barbaadullee taaptaadii qubake akka nama fiingarii dha'uu barbaadu qubake qopheessuu osoo hin taane. Raachee taphachiisuu barbaadullee akka nama fiingarii dha'uu qubake qopheeffachuu bifa osoo hin taane leenca qopheessi ilillii qopheessi ilmaan fiingarii ana isinitti ma erga barbaadda. Qubaan of gorogoru hunduu madoofte. Amma isin galeera. Taphni sa'a tokko miti gargaarsan sa'a tokko. Hamzaan kun as deebiseera uummanni kiyya uummata gadi yeroo jummatti as deebiseera yoo dhiisallee maftuuno. Silaa Oromoo taphachiisaa deemee nama. Oromoo dhaqeetti nama taphachiisu bara. Kana. Amma isin galee. Kiyya. Kanaafi gargaarsi tapha raachetirraa sa'a tokko booda. Raachee dhugumaan raachee jaalatan yoo jiraattan yoo akka anaa raachee jaalatan. Geemii raachetii fi gargaarsa uummata haati isaa qabri keessatti harrafamte abbaan isaa harrafamte. Suma dhugaa rabbi hin jaalatta taanaan. Guyyaan akka carraa ta'e walirra oolami karakkataa jiru kun dhaami uummata arsii qofaa miti wallaahi dawwali gaafadhu shawaa taatee yoo shirkaan keessaa firan qabaanne eessuu beeraa akaakayyuu adaade hin qabaanne anu homaawwata oromoo miti hin beekwa. Oromoon wal keessa jiru anu ijoolleen tuulama kan waliin barachaa turre kan waliin deemaa turre kan waliin. Ka dubrummaa walirraa fudhataa turre miliyoona tokko jira ollaa kenna manni wal ollaa akkana. Ka'eessummaan adaadan isaanii gullallee kana eekaa kana jiran warra manni kenna ollaa ka jamoo kana lafa qaban fira qabantu jiru. Mootummaan halkan waraana kaan irra shanamaa jira asirraa dhumaa jira. Kana jechuun immoo nama rakkate namni hundi hin gargaaru hin beektan. Irra hedduu tapha beellamaa asirratti argama baay'inaan gargaarsa irratti hin argamu. Baay'inaan. Ijoolleen gargaarsa irratti argaman dhiyeenya kana dur giiftarri duriifaa gargaarsa irrattu haga argamu. Dhiyeenya kana rabbi laaffise. Gosti faamiliin ijoolleen carcar namni biraa warri akka amma arsitanii arsan malee waan tiyyaa fayyee namni akkataa gargaaru